Reb Saba Technology. Follow me, please. Haaraa ta'a jechuun user accountii itti bannu jechuudha. Kompiitara irratti user accountii itti bannu isin barsuudhaaf dhufee anaa waliin turtii gaarii isin jedha. Jalqaba irratti control panelii keessa seenaa jechuudha. Control panelii keessa seenaa. Ergasii isa gartee user accountii jedhu kanarratti Reb Saba Technology. Follow me, please. Ni bannaa. San booda manage another account isa jedhu kanarratti click goonaa jechuudha. Ammas add new user in PC isa jedhu kanarratti click goonaa jechuudha. San booda add someone else jedhu irratti click goonaa. Ni eeggannaa. Reb Saba Technology. Follow me, please. Microsoft galchinaa yoo hin qabaatin I don't have jennaan bira dabarra jechuudha. Asitti immoo add a user without isa jennu kanarratti click gooneeti userii asitti maqaa barreessinaa haa barbaannisan maqaa keetillee barreessuu dandeessaa. Reb Saba Technology. Follow me, please. User one asitti koodii galchitaa jechuudha. 1 2 3 4 haa jedhu fakkeenyaaf asitti kan galchitanii irra deebitee galchite. 1 2 3 4 gadda barraa questionii yoo koodii ta'e irraanfattee si gaafatu jira. Reb Saba Technology. Follow me, please. Question 2 waan fete barreessuu dandeessaa jechuudha kan daganne jechuudha. Nicknameii barbaadu maqaa kee isa dhuunfaadhaa galchuu dandeessaa. Reb Saba Technology. Follow me, please. Nextiin jaani haala kanaan user accountii bannee jiraachuu amma kana gara administratoritti local account isi yoo kana Reb Saba Technology. Follow me, please. San booda change account type isi yoo irratti click goona. San booda standard user isi yoo click goone administrator isi yoo irratti deebisnaa jechuudha.